garoduwwan kubbaa miilaatiin wal qabatanitti wayita deebinoo Premier League dubartoota Itoophiyaa irratti kan hirmaatu gareen dubaraa kilabii ispoortii bulchiinsa Dirreedhaa qophii taasisaa jiru cimseetti fufeeti jedhama. Garichi barana dorgomaa ta'uudhaaf hojjeta jedha Leenjistuun garichaa Bizuwaayyoo Jambaruun. Dabalanni oduu kana akkatti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Divizoonni takkaffaan Premier League dubartoota Itoophiyaa bara 2013 muddee 10 ni eegala jedhameeti eegama. Premier League dubartoota Itoophiyaa divizoona takkaffaa kanarratti kan hirmaatu gareen dubaraa kilabii ispoortii bulchiinsa Dirreedhaa qophii bara dorgommii Premier League dubartoota Itoophiyaa 2013 dura taasisuu erga eegalee ji'a tokko lakkoofsiseeti jira. Ganna kana taphattoota haaraa 4 kan mallatteeffatan gareen dubaraa kilabii ispoortii bulchiinsa Dirreedhaa dubartoota 2 kilabii magaalaa Arbaa Miinjirraa kan mallatteeffatan yoo ta'u garee dubaraa Qiddus Gurgisii fi kutaa magaalaa laaqaqii qaallattii irraa immoo taphattoota biroo tokko tokko mallatteeffataniiti jiru. Qajeelfama of eeggannoo COVID-19 hunda guutuudhaan gara shaakalaa kan seenan gareen dubaraa kilabii ispoortii bulchiinsa Dirreedhaa kun yeroo waamamanirraa eegalanii dormii isaaniif qophaa'ee galuun shaakala isaanii gaggeessaatii jiru. Turtii Dirreetiif waliin taasifteen sababa vaayirasii koronaan taphattoota keenyaan adda fagaannus qajeelfama ittiin leenji'an karaa miidiyaa hawaasummaatiin laachaafi turre jechuun kan dubbatte Leenjistuun garichaa Bizuwaayyoo Jambaruun taphattoonni keenya dursanii waan qophaa turaniif wayita gara shaakalaa deebi'an anis nu rakkifnee jedhaniiti jiru. Xiyyeeffannaan barana kilabichi garee dubaraaf laate kan durirraa adda ta'us kan dubbatan Leenjistuun garichaa Bizuwaayyoo Jambaruun sababa COVID-19 taphoonni liigichaa iddoo tokkotti taphatamuun garee keenya fayyada jedhaniiti jiru. Itti dabaluunis gareen keenya miira gaarii irratti argama kan jette Bizuwaayyoo Jambaruun garee keenya bara dabreerraa taphattoota hedduu waan hanbifanneef gareewwan biroo caalaaf fayyadamoo taana jechuudhaanis dubbataniiti jiru. Taphattoonni garichaa dubbifnes tokko tokko yaada kennaniin qophiin taasisaa jiran gaarii ta'uu eeruudhaan barana shaampiyoonummaadhaaf kan morkatan ta'us dubbataniiti. Qophiin akka eegaletti hoggaa eegalu koovidii maramaramniif turre fayyadamne ture. San booda guyyaatti guddaa qophiin dalagaa ture. Amma dammoo guutuu akka dalagu jira. Amma egaa eegalli torban 3 hin guutee jira. Hanga amma waan bareeda irra jira. Torban kana keessa ni deemna. Bareeda. Duraan mana keenya teenye manarra hara tireeninga hara manaa ture. Amma gin bakkuma takka dormii nu qabani. Achuma nyaachaa dhugaa rafaati. Achumarraa hara tireeningi dhufnaa seeviidha. Amma waan koovidii jiruuf haratti baanu hin jirru achuma waliin teenye waan isaaniif kan ammaa kun baay'ee cimaa bareedaadha. Nuti akka kaayyoo kilaba keenyatti waan kaayyanee jira. Takka hanga 3 boof amma takka faabuudhaaf. Haala qophii bareedarra jira. Kanaaf barna waancaan hin dandeenye. Wayi rabbii jee hanga waancaa. Yaanni keenya akkas. Premier League dubartoota Itoophiyaa divizoonni takkaffaan istaadiyoomii namtolchee magaalaa Hawaasaatti ni gaggeeffama jedhameeti eegama. Gareen dubaraa kilabii ispoortii bulchiinsa Dirreedhaa torbaan kana gara naannichaa kan imalu hoggaaniif ta'u tapha isaa jalqabaa immoo garee dubaraa kutaa magaalaa Aqaaqii Qaallittii waliin ni taphata jedhameeti eegama.